Har'uma sareen na nyaatte funyaan kan kee gaafa ijoollee jaalalleen sirra jette. Eessa abbaa keetitti asii fixuuf na gaafatte ree funyaan bakkee seete moo kasaara laaqanii firii jalaa godhatan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun. A'uuzu billahi mina ta'aala. Gaafii humna namaatii olii maa nama gaafattan isin? Ummannumti akkanaa maali? Hay magaalaa daldala funyaanii yoo beektan keessan na dubbisaa. Yoo ni qallatti naan jettan furdatuu hin danda'a. Funyaan hin qabduu gaafa jette eessa abbaa kiyyaatti fide humna tiyyaa olii. Hay ilma Oromoo gaafii akkanaan gaafatina jaarraa kana keessa namni wama akkam nama gaafata yaa jaran waa rakkannee. Waa'ee har'umaa sareen na nyaatte funyaan kan kee gaafa ijoollee jaalalleen sirra jette. Eessa abbaa keetitti asii fixuuf na gaafatte ree funyaan bakkee seete moo kasaara laaqanii firii jalaa godhatan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun. A'uuzu billahi mina ta'aala. Gaafii humna namaatii olii maa nama gaafattan isin? Ummannumti akkanaa maali? Hay magaalaa daldala funyaanii yoo beektan keessan na dubbisaa. Yoo ni qallatti naan jettan furdatuu hin danda'a. Funyaan hin qabduu gaafa jette eessa abbaa kiyyaatti fide humna tiyyaa olii. Hay ilma Oromoo gaafii akkanaan gaafatina jaarraa kana keessa namni wama akkam nama gaafata yaa jaran waa rakkannee. Waa'ee har'uma sareen na nyaatte funyaan kan kee gaafa ijoollee jaalalleen sirra jette. Eessa abbaa keetitti asii fixuuf na gaafatte ree funyaan bakkee seete moo kasaara laaqanii firii jalaa godhatan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun. A'uuzu billahi mina ta'aala. Gaafii humna namaatii olii maa nama gaafattan isin? Ummannumti akkanaa maali? Hay magaalaa daldala funyaanii yoo beektan keessan na dubbisaa. Yoo ni qallatti naan jettan furdatuu hin danda'a. Funyaan hin qabduu gaafa jette eessa abbaa kiyyaatti fide humna tiyyaa olii. Hay ilma Oromoo gaafii akkanaan gaafatina jaarraa kana keessa namni wama akkam nama gaafata yaa jaran waa rakkannee. Har'uma sareen na nyaatte funyaan kan kee gaafa ijoollee jaalalleen sirra jette. Eessa abbaa keetitti asii fixuuf na gaafatte ree funyaan bakkee seete moo kasaara laaqanii firii jalaa godhatan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun. A'uuzu billahi mina ta'aala. Gaafii humna namaatii olii maa nama gaafattan isin? Ummannumti akkanaa Maali maali? uummanni akkanaa? Magaalaa daldala funyaanii yoo beektan keessan na Beeknaa dubbisaa. nuttaa himanii kanneen Yoo ni qallatti naan hojjechiifannan. jettan furdatuu hin danda'a. Funyaan hin qabduu gaafa jette eessa abbaa kiyyaatti fide humna tiyyaa olii. Eeyyee. Ilma Oromoo gaafii akkanaan Gaafatina. gaafatina jaarraa kana keessa namni wama akkam nama gaafata yaa jaran waa rakkannee.